Obboleessa jiraattusin utubaa qindeessinsi bareechaa rooroo yoo sirra geessee si duraan itti ciccaa milkii teessiif gammadeen miidhama keessiif aadaa yuutubooyee gadoodin si dhabuu kootiif gadda eenyumaas sinaaf gayaa sin baana yaalma ayyaa diddeena balfitullee ati obboleessa kiyya. Gadaameessaa tokkotti waltaraa baadhatamnee harmanam tokkorraa faraqaatti luuggannee abbaa tokko yaamamnee maatii tokkorraa taanee hamtuu narratti gartuu ofiif narraa tolchitee ummaa teenya gargaaruuf duudarra na baadhattee hedduu nama rarfattee guddisa qofa hirmaattee abdiinatti horuudhaaf akkas naan jechaa turte jabaadhu obboleessa koo jettee onnee na hortee kashlabbee hin saahibin jettee naa gorsite rakkoodhaa fi bal'inaas ana wajji qooddattee iccitiin arraa maalii amala kee jijjiirtee maaliin si godheef arrana jijjiiramte maaliin si godheef arrana jijjiiramte. Jiraattusin utubaa qindeessinsi bareechaa roorrooyyoo sirra geessee si duraan itti ciccaa milkii teessiif gammadeen miidhama keessiif aada yuutus booyee gadoodeen si dhabuu kootiif gadda eenyumaas sinaaf gayaa sin baana yaalma ayyaa diddeena balfitullee ati obboleessa kiyya diddeena balfitullee ati obboleessa kiyya. Laatanaaf badii qabaa maaliin sitti balleesse osoon hin beekin jechaan tuqeyoon si madeesse oduu dharaa diddeemtuu ja'anii yoo dhageesse anuma na gaafadhu waa'ee koo waan dhageesse gaafadhu addaan baasaa waan asirraan si geesse dhugaa taatee qabaadhu dhiifamaan si gaafadha dhara taatu darbinee dharaa si garsiifadha ta'ololaatti dhiisiinuutu waliif foonkaadha. Jiraattusin utubaa qindeessinsi bareechaa roorrooyyoo sirra geessee si duraan itti ciccaa milkii teessiif gammadeen miidhama keessiif aada yuutus booyee gadoodeen si dhabuu kootiif gadda eenyumaas sinaaf gayaa sin baana yaalma ayyaa diddeena balfitullee ati obboleessa kiyya. Hammeenyi daangaa dabree akkas si godhu maali waan irratti raawwattee irra deebi'ii ilaali ati waa akkanaa miti akkaan dursi beekutti. Maaliif na jijjiiramte hanga daangaa kanaatti dhawisin ja'an na dhoytee tumisin ja'an na tumtee maqaa diinni naaf baasee atis ittiin na yaamtee ana diina godhattee isaan narra gaarfattee eenyu narra siil caalaa eenyu narra caalchifte. Maatii wajjin dhalattee dhiiga isaanii gannayxee dhaamsa harmee teenyaa san kan isiin nu dhaamte harka wal naa qabadhaa yaa ilmaan kee jettee mataa nu qaqqabattee imimmaan harcaafattee guddaa keessan dhagayaa xiqqaa fiqqabaa jettee walumaan nyaadhaa malee waliin nyaatinaa dhaamte. Gargar hin qoodaminaa humna teessan dhabdanii hambafitti naansinaa isin walwallaaltanii hamtuun teessan hin bahin gaaruma haa arkanii waltaa keessan malee lolli gad hin bahinii jettee guyyaa nuuf dhaamtu harmeen teenya xumuraa jireenya isii fixattee guyyaa deemtu nu bira tanuma isin jettee yaalmaan kiyya hadaraa achiin isin laalaa bakkaan ciisa sanirraa eessatti lafa dhiiftee natiin unfatte arraa. Tana hundaa yaadadhu hottuutii naaf deebi'i alagaan alagaadhaa anaasiif foonii ta'i guyyaa dubbiin jabaattee jarri diinaa of ta'i dhaamsa kiyya siin ga'e sheenan qabu wallaahi dhaamsa kiyya siin ga'e sheenan qabu wallaahi.